Isaan ati kannitu Garaa fi isaan wal beeku. Viidiyoo ati kasatu sani, viidiyoo ati abbaan fedhe Diree Dhawaa keessatti fedhu karaa irratti farshoo dhuguu fedhu karaa irratti walaa koruteetti sani, Kadiir nama meeqaa dhageeffata? Namni sheekan gurguddaas ta'ee, ijoollee xixiqqoollee ta'ee, namoota kabajaa sii qaban namni meeqaa dhageeffata? Fakkeenya amma Kadiiroon amma nama ati hedduu jaalattu, nama ati hedduu gartee faarsitu. Hoggaa ati akkas jettu, magaalaa tana keessatti abbaan fedhe walaa koru, abbaan fedhe farshoo dhuguu hoggaa jettu, karoorri nama ati jaalattu san akkasii. Inni waan akkasii san si gorsa? Inni noo akkamitti si laala hoggaa ati akkas jettu san, Kadiir viidiyoo san hoggaa arge? Anaaf inni fakkeenya jechuun, anaaf inni akkuma keetii fi akkuma kiyya wal quban qabnu, sii galee. Ni harka ree viidiyoo wal harkuu baachuu baattanillee. Viidiyoo ni harka, viidiyoon itti dheeyti. Tokkoffaa anaaf inni ilaalcha laal. Uumaa ilmi namaa ilaalcha wal dhabaa tana fudhadhuma sammuutti. Ilaalcha hoggaa jettu kaa viidiyoo ni harkaa miree bar waan viidiyootis ni viidiyoo abbaan fedha karaa irratti fedha walaa godhu hoggaa jettu ni harka. Viidiyoon tiyya maaliif, viidiyoon tiyya bar addunyaarraa baatee arshiin dhayne annaan hin geenye, diinaa ol dhaggeeffadhu. Ani viidiyoon dalagurratti ilmi namaa ilma namaa ta'ee ka dhalaa wajjin hin deemne hin jiru. Ka dhalaa hin jaalanne hin jiru. Si gala? Saniifuu mirga kee osoo hin geenye mirga namaa hin tuqin. Namuu akka fedhetti haa jiraatu. Ati biyya qofa mataa biyyuma tana yoon biyya tana qushaasheesse ittiin gaafatamuu danda'an. Laakiin akkaan fedhetti ol qabee gaqqabee magaalaa tana keessa koflee taphadhee bikka fedhe dhaqu san namni na gaafachuu hin danda'u. Badii San tiyya Kadiir Rabbii qofaan anaatu na gaafata Kadiir malee Kadiir sana ilmi anaa si namaa na beekan gaafachuu hin dhala danda'u jechuudha. Keessummaa meeqaa dhufee mana kee bulee nagiyaan deema osoo hin tuqamne. Sanii anaa si beekaatii fi himtooni mataa ol qabadde. Amma Amma waa'ee diinaa ol jireenya narraa fagoo dhuunfaa jira bar. Waa'ee jireenya dhuunfaasaa maybe akka ta'etti kanallee ta'uu mala. Garuu immoo waan san hoggaa amma nuti waan inni dubbachaa Diinaa ol dhageenye malee, Kadiir fedhu diinaa ol dubura garaa jala kaayatee raffisee nagiyaan diinaa ol biraa ka'uu dandeessii hin beeyne san. Diinaa ol na dhage. Ati dhugaadha, amma maammeen kun xiqqasho wayii dubbate wayii na yaadachiise, si galee. Gurbaa gad darbitanii hin darbinaa, gadi laal, gurbaan kun wayii na yaadachiise. Ani jechuun kan fuula kiyya dura dhufee fi kana bira jiru kanarra rifatuuf hin jiru. Ilma namaa jechuu yoo guyyaa 10 taate nyaachisee nin obaasaan, nyaachisee obaasee uffiseetiin huccuu katti kannee gaggeessa, viidiyoolee irraa waraabu yaada kiyyaa bara beeka. Viidiyoo ati guyyaa tokko irraa waraabte takka illee harkee sanni qabda ayyee. Viidiyoon Mucaa jala tokko kan dhaabbattee. Mucaa tokko kan taaziyaa dhufee nyaata dhabee deemu jiru. Duuba. Itti naarina, an waan san waraabeef hin qabaa jechuun, mucaa san waan hin waraabeef. Laakiin ani jechuun fakkeenyaaf namni baasaboora baafachuuf hizee magaalaa Dirree Dhawaa dhufu Eenyuun narra bilbileen magaalaa tana dhufee wajji dhaabbadha. Dhaggeeffadha, amma anaasawa hedduu maammeen amma baasaboora magaalaa Dirree Dhawaa tana gizee baafattu, ijoolleen Dirree Dhawaa dhuftu diinaa wal irratti himi ka bilbiltu. Kadiir Haramaayee yattee dhufteeti, Kadiir Haramaa irra bilbiltee na bira guyyaa 2 3 haati suudii teessee miiraan ergitee mana kana teessee, an nama na ija tiyya dura dhufe kabajaan qabaaf. Laakiin warra onlaayinii irra jiru waan nan beeyneef, yoon fadhaniin dhuga, yoon fadhaniin sala, jireenya kiyya isaan hin ga'uu ammas. Kadiir Ani dhiisi, gaarran deebiin. An jinnii mitiiti, namaa mi shayxaanni naa wajji takkaa fi lama hin jiru. Diinaa ol ani ilma namaa, Rabbii gaditti ilma namaa wallahi kana kabaje bichaan kabaja, kana jaalatu, nama miskiina jaalatuun jaaladha malee nama baalageedhaaf ammoo wallahi anaatu sirrii naqa isaan takkochaa kana dhageeffadhu. Ani yeroo mara onneedhaan ka'ee dubbataa waa hunda jettan, laakiin nan beeytan, isin hin beeku. Saniifu walitti hin jarjarru, kabajaan bareedduudha. Ani akkaan fadhe haa ta'u, maal jaanni beeyta, Amaarri ዝናብ የነካው ዝናብ የነካው ዝናብ ያበሰበሰው ምንም አይፈራም jette Oromoon. Basabbasee zinaaba. Saniifu ani jechuun ilaalcha keessan jalaan deema ganamuu TikToka kana. Ilaalchuma isin qabdan jalaan deemu jira TikTokaan. Ilaalcha isin Oromoodhaaf ummataa qabdaniin fudhadhee as baha malee, silaa ilaalchi keessan gaarii ta'e isinii wajjin tarkaanfadha. Ilaalcha keessan hin badaayin. Laali, ani TikTok kana gubbaa irratti eegaan hin deebiin baatii bira dabreetiin jira. Namni immoo komantii irratti siyaanni maal maal na jechaa ture reefu hogganan dhufu. Ani TikTok gubbaa irraa dalagaa hin qabu. Deebisaas namaaf hin kennu TikTok gubbaa irratti. Namni illee as gubbaa irratti akka deebisaa naa kennuus ta'ee, akka dhaamsa naa dhaamullee, akkas irratti na afeerullee hin fadhu ani. Waan ati amma jette kanaaf waan kana dubbadhe. Namni nani gabbahee tuqu gartee live irraas taa'eetis hin dubbadhu, viidiyoo illee namarratti waraabu. Dalagumatii qofaan dalagee jiraadha malee. Ammoo namoota gartee dubbatan hunda akka waan dhagaan darbame hundisumaaf darbameetti fudhatteeti itti duutta namoota kana hundatti. Galgala yoo namni waa jee, ganama silkii ta'e qabattee iddoo yabbaate, tokkoon tokkoo nama kana hundaatiif duuba viidiyoo waraabdee, viidiyummaan ta'etu bardachi rabbi balleessite, silaa YouTube irratti irra waraabdee irra guyyaadhaa umma waan Facebookaa fi TikTokaan jeequ jirtu tana silaa waa fudhatachaa nama arrabsa jaanii. Sin gargaara, uumaa rakkoon qabdu. YouTube irratti anaas si gargaara. Anaat si wajjin wal loleeti, diinaa olii wajjin wal lola. Ati YouTube irra nu waraabda, ani ajandaan sii kaa'e, ati waraabi bakka. Ani karaa hundattuu akka ati guddattu miti, akka Oromoon guddattu nin fadha. Laakiin ammoo hammeenya kee hin qabu, beek. Hawaasa harkarraa hin qabaa, saniin beeka. Hammeenya kiyya akka ati hin qabne 100% itti amana. Wanti ati hammeenya kiyya hin qabneef, anaatu hammeenya kee hin qabne. Nama hammeenya namas hin tuqne, akka ati hin tuqne illee ni hin beeka. Garuu wanti ammas jechaa jiru, ani namoota dubbatu kana hunda naaf dubbatanii maaliif si fakkaatte, Hadiir? Nama tokko ka gaarii kee dubbatu illee hoggogaa kanuma si buta. Maali ni beektaa, diinaawwan? Amma ani fakkeenya magaalaa Diree Dhawaa ijoollee dhuftu ilaali mee, takka takka akka tasaa wal agarra. Nama suuraa naa wajji ka'ullee ifitti hin dhiyeessu. An suuraa naa wajjin ka'u namni nin dhiisee jechuun maaliif? Ummanni kun ummatuma asirra bee ajandaa fi TikTok irraa gisee haasa'u, komantii barreessu, ummatuma kana namootaan an wajji dhaabbadhee takka takka laalee viidiyoo wajji seenus warraan amane malee, an hanga Oromoo walii galtutti ani isaan jidduu walaba ta'eetuma isaan eeguudha laalan. Si galee? Akkuma biyyaatti jechu, akkuma mootummaattiin if laala laal. Halaalattiin if eega laalan. Maaliif jennaan, garaa kiyya keessa Rabbi beeka jechuu, dhugaa dalagee fi shira dalagee Rabbi beeka. Laakiin bikkaan jirutti hawaasa numaan jaaladha jechuu, saba kiyya beektee, saba kiyya kana irraa Namni sirra fagaadhu. hamaadha. Laakiin Laal, namni sirra hamaa, namni sirra waa fokkottu dalagu jiru hizaabaan qabu addunyaa tanarra. Garaagarummaan sii fi isaan jidduu jirtu yoo jiraatte, ati waan jiru hundaa'u gabbaateetiiti addunyaa irra facaasta. Waan facaastu tana yoo dhiiste, hammeenyaa'uu hin qabu hin jetta waan taateef, namni hanqumaati qabdu sanuu sirratti arku ni hin jiru. Facaasuu tana yoo dhiistee hojii gaarii irratti xiyyeeffatte yoo maal rakkoo qaba? Fakkeenyaaf amma Maal hoggaa faadha qabee? Hoggaa bulchiinsa faarsitu, Dire Dhawaa keessatti abbaan fedhe gabbee karaa kanaa irratti wal horuu mirga qabe jettee wanta jechuu caalaa, bifuma formal ta'e tokkoon akka nama gartee mootummaa kana cinaa dhaabbatee mootummaa kana hojii isaa mul'isuudhaaf tattaafatu tokkotti hojii gaarii san qofa yoo ibsite maal qabaa'ee? Sagaggaalummaa jala dabaltee hojii isaaniillee harkaa facolta, akka nama gartee isaanuma san ulaa quraa deemu. Maali ni beektaa, diinaa'ol? Anis maaliifin viidiyoo akkanaa waraabani beektaa, diinaa'ol? Hello? Hayyee, lagootti hin jira. Hello, assalaamu alaikum. Itti bilbilamte. Mee jedhe. Bikkinni itti fayyuu miciyyoo tana ni agartan ilaal, miciyyoo AS jettee barreeffattee mute godhatte tana jechuu. Miciyyoo tana zaa 24 keessatti jechuu. Miciyyoo tanaa fi anaa yoo waliin takka connect nu gootanii jechuu, follow walii deebisnee, isiin nagayaan naa wajjiin bilbiltee naa wajjiin haasofte, isiif jechallee taatu, isiniif ummata kiyyaafillee karaa bareedaarraan bu'a. Isii tana bichaa waliin na fida. Akkana si keessaatti. Akkas jetti lubbuun. Sirba kaamiloo ni beekta kaa, takka si jaaladhee sirba joosan. Mee nu wallisi, mee wallisi. Sirba kaamiloo kaa maal wallisna ammoo zaatan. Wallisi, afeeriin kaa, intoo jaalatan afeeriin. Sirba kaamiloo maaliin wallisa? Kaamiloon bara osoo inni sirba lafa sirbuutiin bira jira baran. Ee, bara afeerii jenne, intoo sana afeeriin. Ijoollee naa gammaddu. Ni gammaddii, mee isiin ee haa jettu kaa dura. Miciyoo ana harkaa qaba anaas kana abshir jee na kee duraa feeriin. Ooy, obsa ati harka qaba aboo, ati rakkoo qabda dhisi. Ammaan si ilaale bar. An picture fi commentii ilaalu beete. Na dararta ati dhisi. Bal 12 alaa waan taateef hin bal. Anummaa kun si dur jira nani biraa si dur. Amma bar amma diinaa ol bar gosa tana dhugaadha. Ani gosa tana dheengaddaas dubbadhe bar, gosti alaa waa takka naan goone jee. Laakiin ammoo alaa fi jinni noolee minaamin waan jennu kanaan dubbachuu fedhee osoo hin ta'in, an nama gosa walit duruu fedhu miti, gosa walit buusuu fedhu miti. Gin dubbiin gizeen laalu ganda deebi'uu jirti. Amma akka bikkayyuu bikkaan jirurraa gandatti akka deebitu if duran nan mul'achuu jirti. Rabbiin fakkeenyuma nu godhu jira. Rabbi tana keessaan waa baasu. Kadirmee fakkeenyaaf obsaa mute godhi, mute godhi. Tole. Kadirmee fakkeenyaaf yeroo hedduu hoggaa dubbattu maquma gosaa sanuu hoggaa tuyxu noolumaa fi haala waliin kaasta malee gosa biraa sii kaasu sin dhageenye takkaa'ee. Jaarsoo. Diree dhawaa san keessa gosti lamaan. Jaarsoo fi obarraa kana jaalalaafin kaasa. Maaliif adda adda kaasta ree? Adda baastee jira kaanoo maaliif kaasta? Alaaf noolee. Ala jechuun warra gartee na uumee naas asiin nagee jechuu fi nooleenis eessummaan kiyya jechuudhaaf malee waan biraati miti. Kanaafuu isaan lamaan kana qofa hoggaa kophattichi baastee kaaste garee saahibbootaas hedduu qabda, warra gosa lamaan tanan ta'inii magaalaa san keessa gosa hedduu takkaa jira hangan qabne Obarraa jira. eessatti hin dhiisee? Obarraa jira, jaarsoo jira, yaaboo wayi dhumanii yoo lakkaa'e isaan kana hunda bar. Maa dalagaa baafata? Ijoollee tana soddaa ta'uu hin teenyu isaan dila kana mee diinaawwan. Ni dandeessa maa dalagaa yan kiyya ilmaan islaamaa takka ilmaan Oromoottee bira kuttee wayyuu takka takkatti dabaastee dalagaa baafattaadha warra. Bar tana hunda maali ni beeyta? Amma wanni akkana nu mude. Nama gartee amma kaarii amma ati bara asirratti ustee teessee anaa fi follow walitti hin deebistu, ati na dubbistee keessaan na gorfatteetuma wal qaceelchaatuma yoo wajji Aboo sitti aboo follow obboleessa walirraa qabnaati gurba. Walirraa hin qabnu namatti kun ammallee ni jiraami. Haa, walirraa qabaachuu baattuun rakkoon qabu, kaa'ummaa walii deebisnaatiiti. Yeroo takka takka beeki, ani akka kiyyatti nama tokko osoo hin ilaalcha isaa nagarre kanuma follow ittiin ergu namaafillee hin deebisu, garuu hoggaa wajjin haasee ilaalcha namaa san hubadde hogguma sanii follow deebisaaf, takka follow illee godha. Amma follow walii deebisu rakkoon qabu. Bakka takkitti gartee gosaa tana gosa tana kopha kophatti yaamee fixee hin dandeessu. Ani Yoo wallahi dhiistee yoo. Wallahi namaa itti nanaqe, namaatu aaraan itti nanaqe malee ani jecha takkaan dubbadhe ummata alaatirraan jecha tokko dubbadhe sanuu warri na bira jiru hundi ni beeka, artistoonni ijoolleen gaddiree dhawaa ni beeyti. Na cinaas ta'anii jiran, nuti wal waraaba ni arkanii bar akka gosa walit buufti moon buuftu, laakiin isaanumaaf fudhatee ana na arrabsuudhaan gizee as deeman booda firraa dhorkuudhaan gizeen achi deemee gosa seene malee ani gosa keessa hin seenne dhugaa. Dhugaadhaan fakkeenyaaf laallaa Kadiir kiyya, waa'een gosaa tun keessattuu diree dhawaatti mazgabni siin dalagu. Maaliif diree dhawaa tana keessa ijoollee Amaaraa jira, Kadiir ni beeytammaati, ijoollee Amaaraatu jira ta sababa amantii kiristaanaa irraa gara islaamaa jijjiirrateef jecha ijoollee Oromoo tana shareektee wajjin jiraattu jira. Ijoollee san beeki gosan qabdu beeki takka ji. Ijoollee Affaarii jira ta Affaariitiif hin beekne, ta garuu gosa Oromoo tanan ta'in, saba adda addaa jira kan Oromoodhaa wajjin jaalalaan Mee sababa Sheekh islaamaa Mansuur qofa jiraatu. Diinaawwan Sheekh Mansuur galchi jaanii, mee galchi mee Sheekh Mansuur. Mansuur ol nagaa mee gutate. Ayyee, ol seeni ayyaa. Qabu duraan Haramaayaa fi viidiyoo waraabaan jee itti hun dhiisaa'u amman booda itti dhiiseetiin an ka biyyaati, ka hawaasaati, ka uummata Oromooti. Kana kunoo. San booda waa takka jechuu namni kun namni namaa hubatu maaltu nama dubbisaas beekuun bareedaadha. Ani jaalalumaan magaalaafis qabu, hawaasaafis qabu, tokkummaafis arkuu baadhullee hawaasaatu arka, dhiifamni karabbiiti, dhiifama naa godhaa. Tana humaa rakkoo hin qabdu, ta dhuftuuf ammoo laakiin wal kabajnee wajjin sossohuun bareedaadha jeetin yaadaa jechuu. Isinis galatoomaa warra Ati keessa jirtan. Beeki, hamtuun guddoon ati Oromoo goote hin jirtu beeki, Kadiir. Ijaan guddoon ati Oromoo goote hin jirtu. Wanti ati Oromoo goote Oromoo mataa nyaachuu jirta. Ganamuu gartee silkii qabattee doyaarra baatee viidiyoo takka takka Oromoo mataa qof godhuu san sanumarraa dhaabnaan Oromoon si irraanfatti. Waan ijaa akkasitti ittiin si yaadattee gartee gurbaa san sin jettullee hin qabdu. Ta'ee garuu ammoo yoo immoo. Boruus amma gaduma baatee duraa ta'e irratti ol baatee waan hin taane akka darbatu taate, namni kamis dagataree namni wayii siin jaati. Ilaa irraa bara amma diinaa ilaa irraa akkanatti hin dubbanne, nama wajjinis hin dubbanne, gin ani yeroo hunda waan ilaalu ni beekta. Viidiyoo Salaamu namni alaikum. waraabu san nam takkaaf hin deebisu. Salaam Akkuma alaikum. waliigalatti Alaikum fudhatee salaam tuma deema warahmatullahi wabarakatuh. malee ani nama wajji seenee naasoo hin beekte. Mee ogu Akkasitti takka irraan fudhatinaan nama if bare tokko. Umrii jaalee Kadiir keenya dinawaa, salaam alaikum isin hundinuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Aboo salaam. umrii isin haa dheeressu. Nutis biyya alaa tatteenyeetumaa hunoo dhukkuba isin wajji dhukkubsachaa jirra, yaa jaalawwan keenya, yaa ilmaan keenya. Waan takka waan isin gorsu qaba. Ta'utta gadhiisame. Weessaan jira, Rabbiin maaliif nu uume, bakka samiin dhaabbannee waajaa haa jennu. Ta'uttees gadhiisa. Rabbiin nu yoo itti balleessan namaaf araarama. Amma asirraa eegalte, yaa Kadiir kiyya, hogguusii haajatte hunda waan ati haa dabarsitu si ilaala waan jechuu badu. Obboleeyyan kee kasi bira jiru nu balleessite kaji'uus dhaqii manatti illee taatu dhaqii araarfadhu, ganda fakkaadhu, yeroo fakkaadhu, ganda Somaalee, ganda jinni waa takka sin naqu. Ati nuyi nulleessii biitti Oromiyaan hundi teenya akkasii gorsumaa as seeneeti takutte gadhiisame ijaa dhiisi. Umrii sii kadhanna gartee, umrii sii kadhanna, riskii sii kadhanna, jiruu gaarii sii kadhanna, si jaalanna. Akkasii laal, balleessaa kana anumaa balleessee jii garuma kee keessatti obboleeyyan kee hunda siif araarama, Rabbiin siif araarama. Takutte gadhiisi, gandaa wajjin haala ganditti deemu hundaa wajji deemii siin jechuu kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Austraaliyaa irraa isiin jaaladha, nageetti. وعليكم السلام ورحمة الله Abshir baabaa وبركاته. kiyya. Abshir. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baabaa kiyya, fudhadhee baramma yaanni kee yaadu mana keessa jiru bar. Ani ummata kiyya yoon itti balleesses boru gabbeetinani viidiyoo waraabee gadhiisaa fi laakiin ummanni keenya viidiyoo ati waraabdee gadhiifte sirratti roorrisa, ilma haadha sali nutis si qajeelchina Yaa akkana si jecha godhe. kana dhaabi gaanurraa Yaa boo waan fedhe naasiin jaani laal, ati namni si arrabse si faarse diliin isaanirra deemte, ati xeeruma yaadi jechuu kiyya, bareedaa kiyya, jecha kana illee Abshir. deebisii yaa Abshir baabaa kiyya. Abshir baabaa kiyya, anumaa rakkoon qabdu ummata kiyyaaf anaatu dhaabbataanaa jiraa fi ani itti dogongoree itti balleessus, waan fadheen itti isaan dogongorsiisus, dhiifamni kan obboleeyyan kiyyaa karaa narraa dhaquun qabu, isaanii na awwaala, isaanii na jiraachise, isaanii wajji jiraanna malee waan biraatii miti jechuudha. Ani obboleeyyan kiyya naa dhiifama gaafata, galatoomi baabaa, bikka jirtutti Rabbi umrii si haa dheeressu. Amiin, amiin, amiin. Abshir. Haasoo. Ani garba kiyyaa ni araarfadhaa, yoom boru yoo Rabbi jee boru nu haafu ana jiraati, abshir. Waan waa takka sanitti yaadina deebiin isin dura. Waan karaarra dhadhaabattee waraabduu, yaa obboleessa kiyya, haalaan si jaaladha. Abshir. Narrallee Rabbii si jaalata. Waan karaarra dhaabbattee waan waraabdu sanillee ittiin deebiini. Mee an waa sii dhaaba, koflumaa fi tapha jiruu sitti haa bal'isu waa hunda. Obboleeyyan kee hunda kan si beekuu fi kan si beelellee si haa barattu. Karaarra dhaabbattellee waan hamtuu waraabuu san dhiisu nurra. TikTokii laal, tap tapii namni sii godhurra kan Rabbiin sii godhuu caala. Obboleessa kiyya, akka ilma kiyyaan na fakkaata. Akkas waan sanillee dhaabu qabdaan jaa. Abshir baaba, taate abshir, Rabbi irraa nu haa jijjiiru tanarraa nutis. Humaa Rabbii si jaachisee asi sigee riskii isaa harkaa qaba. خذ العفو وأعرض عن الجاهلين beektaa, dhiifama godhii, kasii hamatallee si booda diluma sirraa dhiqa, salaata keetiin naa jabaadhu. Ati takkallee baaskila keessanis irraa hin gammadeef, motora sani sanumaa chiligii funaanna dubbaa kiyya, barakaa hariskii jaalalaa si haa godhu, obboleessa kiyya haa. Abshir, abshir baaba, abshir. Nageen naa galatoomi, abshir, nageen naa ture, ati sirrii dheertu si haa qal'oo. Mee ibsaa diinee, ibsaa waan dubbattu qabdaa? Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ani lakki, waan bareedu jirtanii, jabaadhaa jechumaafin, fayyaada jechumaafin ol gore. Tamaam, galatoomi. Laalammaa. Obboleessi gisee kararra amma kee kararra wal deebisuu waanuma jiraate. Akkana kunoo. Baga jiraattan, jabaadha, waan bareedu jirtan jechumaan barbaada. Booli naa galatoomi, ibsaa kiyya. Kadiirilleen jedhana. Kadiirilleen. Amma gaa waa nu hubatee jira jee gartee akkasitti afaan guuttadhee waa hin dubbadhu, adeemsuma keessa akkas ilaalla gaa waan inni asiin booda hojjetu. Yoo haa akkasitti gartee du'aayiin teenya ta'arraa tun isaa qeebalamtee haga qaceelu taate qaceele. Yoo immoo hatti deebi'u itti deebi'u taate waan duraan isanitti gaa achi booda maraataa ta'uu isaa beeyneetuma Khadiir Amaanu'eel si ergina qarshii walitti buusne. Uma rakkoo qabaatin ammoo ani isin hin qaanfachiisu, isinirraan fagaadhu, anuma na arrabsina, namni na arrabsu naan ta'u wallahi. Bikka yoo na tuttuqan hin fadhu beeytee Diinaa Hussein. Fakkeenyaaf mee amma Anii kun nama amma dhugaati. Yaada kanarratti, jecha kee kanarratti sin arrabsinu gin wallaalaan tokko tokko haa ta'u, tokko tokko dogongoraan haa ta'u, kan arrabsu ni jira. Kan arrabsu irra jadhutu bira dabri, ati hojii gaariitti jettu michatti oofi. Sa Anuu salaama Inuma jira si arrabseeti. Inuma laalin, obboleessa kiyya, inuma laalin booda garagaltee. Jecha amma Abshir. Obsaan jee kanarratti ilaala amma Khadiir. Fakkeenyaaf amma yeroo takka amma ati viidiyoon irra waraabdee turte, viidiyoo san keessa jecha keessan keessa negative illee ni jira, positive illee ni jira. Takkaa gartee ani komantii irratti isaa taatu viidiyoonis takkaa wayiin si tuqaa. Anuu wallahi guyyaa san jechi keetii fi ati achi teessee nuu dubbachuun ittiin gammadaa jechuu kiyyaa bar, siin galle bar. Akkasumattiin si hubadhe Nurraa fagoo malee jirta, waan feetan isin dubbattan isin deeggarraa jechuu kiyyaa bar. Laakiin anis nuti akkasumattiin biyya si keessa hubadhe biyya malee. keenya laal isiniititu achirraa nuuf dhaabbataa bar. Ani yoo waa ta'e bar isinit dubbataa bar, amma warraas keessa jiru namanin. Ewwaa Isiniin nuuf saniifuu reemma na warri akka keenyaa kun gartee warri silaa yoo waa siin jaanillee dubbiin isaanii si dhageemtu kun namas takkaa waa siin jee waan agarre. Garuu ammoo Hin social agarre. media kana gubbaarra Wallahi anumaafuu gartee namni anumaa silaa waan waanuma biyya biraa faa gabaasu kanaaf namni na arrabsa komantii irratti. San hundaaf hin deebisaa kan noon jee dalagaa xiyya dhiise moo hin dhiisne dhiise. Dhiiste Saniif dhugaa. atis Nama namni kanuma boru ganamallee yoo nama kanuma ta'e bilchaatetti haaruu qaba malee Khadiir. Ijoollee eega jijjiiramni dhufe silkii bitatteeffatte haaruun qabu Khadiiris. Ittin bar isaan ittin aaru isaanuma kana faan na dogongorsiisee isinii hojii akkan wal dhabu na godha bar, tanaa malee amma bar irraa deebi'e wulii isaanii Nama wajjin osoo hin gurguddatti ta'in haaruu isin qabdi wajjin malee. jechuudha. Kadir wani beekuu qabu. Boru ganama namni si arrabsu jiraachuu danda'a. Wanni sammuutti amansiisuu qabdu. Boru ganama kasi arrabsu ni dhufa. Iftaani namni si arrabsu kasi arrabsu ni dhufa. Kasi arrabsu adaraa hin ilaalin. Bakka emotional taatee daran dhaarra nama lamaa si arrabsaami. Emotional taatee jechuun taane fayyadamta, boru afur teessi dhufaa yaman. Iftaan jaatee kaanis dhufaa beeka. 10 taa'aa dhufna. Galee? Amma namoota Ati yoo akka ustee utuu sirraa deebisnaaf. Deebisaa. Namoota akka Dr. Nuraddiin, namoota gurguddaa gartee amma Dr. Nuraddiin doktora Ameerikatti nama hedduu busy ti. Garuu waan jajjabduu hoggaa harke biran kutu ol seeneeti yaada isaa san kannee deema. Amma isa gartee amma dalagaa isaa san dhiisee isa bira amma guyya yeroo hojiiti nama wallaana, namni kun yaada sii kanne san hunda yoo boru gabbaateeti waan hin taane dalagde innillee hin firrifata, maalumaaf hin Ni rifata dhugaa. Wallahi dhugaa Ee, keessa. saniif. Anuu ilaa isinitti amma bar ammaan booda yoo ani isinii wajjin takka ta'e mee ana lalaalaa ayyo waa hundaa ofirraa nama beeku bar, ilaalchaan itti dubbadhu waa hundaan beekaa, isinii wajjin malee karaa biraatti isin deemu, biyya tiyyaas nin eega, isinis isinii wajjin jira, hawaasni kiyya miidhamuus hawaasa kiyya, isinii wajjin dhaabbadhaa jechuu tanuma malee homaa rakkoo hin qabdu dinaan. Boo fayyaade hanga kana yoo gootu kunoo ayyaanillee na harkadhu jettee Ayyaan kunoo gaa ayyaan bar gaafa addaa baanes isinitti himaa bar amma. Yoo madda baatan Lakki. Ta fuulduraa moo? Sabbeen isin baasee. Sabbeen adda isin baasee, obboleessa kiyya. Amma Gaafa adda baatanis duruun gartee. Lakki, amma wal bira jirra, amma homaa amma foon irraa deebiste homaa rakkoo hin qabu. Laal laffaatiin halkan kana laffoo keenya milkiin xumuramte jennee amanna. Abshira. Fakkeenyaaf diinaa ol namni takka yoo isa tuqe ani ittiin dhiisu irraa hin qeeqa. Akkasumatti habiraas yoo namni tuqe irraa hin qeeqa. Akkasuma mi? Tirree. Ati as tuqe sirraa qeeqnaan deema sirraatti duudhaa, obboleessa kiyya. Fuuldura kan Abshir. jabaatu Taate bira jirra. Taate, abshir abshir, taqabbaleetiin jira. Atummaan nu boonsiidha amma diinaa olfaan. Fayyaatummaa nu boonsiidhe. Abo ani bar isinuma cinaan jira, isin rakkoo yoo jiraatte halaalaa nu cinaa dhaabbadhaa, anis ta dabarte itti dhiisaa jee bar, baabaan ta dabarte wal jeenu, amma ta dabartee bar nuti kana bar nu hidhe malee ijoolleen guututti miskiinaa bar, isin cina jirti, hawaasa jaalatti ijoolleen.